Fixraarra nu uume Khaliqnini, haadhaaf abbaan isaanii jijjiiranii. Ijoollee jaliisanii, ijoollee jaliisanii warri isaanii, ijoollee jaliisanii balleessanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaalatamtoota daawwattoota miidiyaa Mooraa Fuguug, akkam jirtan? Nagaa fayyaadhaa? Jira jirtu? Harka fuunee, ashama, alhamdulillahi, galata rabbiitii. Kunoogaa torbee naannonee walitti idachaanii jirra qophii ijoolleetiin. Akkuma laaltanii agartan kanatti, keessaafuu yeroo hunda guyyaa har'aan tanaa, keessaafuu guyyaa isinaa kan isiniif dabru qophii ijoolleeti. Qophiin teenyaatan ijoollee akkuma torbee dabre markaza Daarul Hayaat irratti keessaafuu sagantaalee gabaabduu takka isin biraan geenyee turretti, har'aan tanaas gaa markaza Daarul Hayaat qaamaan keessatti argamne, keessaafuu barattoota markazni kun oomishaa jiru wal duraa duubaan hojiilee isaa kan isin biraan geenyu taana. Hamma dhuma sagantaa teenyaatti nu faana turtii gaarii isinin jenna. Musliimaa dhalootaanii fixraarra nu uume Khaliqnini, haadhaaf abbaan isaanii jijjiiranii. Ijoollee jaliisanii, ijoollee jaliisanii warri isaanii, ijoollee jaliisanii balleessanii. Assalaamu alaikum, daawwattoota miidiyaa Mooraa Fuguug. Har'aan tana Daarul Hayaatitti argamna. Naafi obboleessa kiyya Fatii Muhammad waliin sagantaa adda addaa, sagantaa garagaraa isiniif dhiyeessina. Mee obboleessa kiyya Fatii, han quraana markeeza kana eega seente boodii quraana eessarraa eegaltee eessa eegta? Alifirraa eegaleetiin ilaan qaba qara fidee ammaan tana wanni hifzii qara'u jira. Suratul Israa jira, juuza 15. Waan qaraaterraa xiqqisha naa qara'uu ni dandeessaa, dhiifamaa waliin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير. قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. صدق الله العظيم. Dhiifama wajjin wajjumaa qaraanii ammoo xiqqisho irraa naa qaranii. Ayyee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه عذابا ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. الله العظيم. Fitrah, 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 fitrah. Fitraa, fitraa. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnini adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnini adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Ijoollee jaliisanii warri isaanii. Ijoollee jaliisanii balleessanii. Ijoollee jaliisanii warri isaanii. Ijoollee jaliisanii balleessanii. Fitraa, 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 fitraa. Hundi ilma namaa yeroo ijoollummaa. Fitraa. Gaafa dhalatu dura musliimaa. Fitraa. Fitraarra tuume mootiin alaamaa. Fitraa. Dhibba maatiisaan ni jijjiirama. Fitraa. Dhibba maatiisaan ni jijjiirama. Fitraa, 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 fitraa. Gariin guddaate eega dardaare. Fitraa. Hamtuu fi toltu eega dambaare. Fitraa. Duniyaaf jecha diinsaa jijjiire. Fitraa. Arraa fi boru inni khasaare. Fitraa. Biyya lachuuttu abad khasaare. Fitraa. Biyya lachuuttu abad khasaare. Fitraa. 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 Osoo hin beekin daa'imni kaafree. Fitraa. Adabbasaatu dirqiin geeddaree. Fitraa. Carraan ijoollee waynu maraaree. Fitraa. Carraan ijoollee waynu maraaree. Fitraa. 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 Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnini adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnini adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Ijoollee jaliisanii warri isaanii. Ijoollee jaliisanii balleessanii. Ijoollee jaliisanii warri isaanii. Ijoollee jaliisanii balleessanii. Fitraa, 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 fitraa. Sammuu siif kaanne yaaboo madaalii. Fitraa. Dhugaa fi dhaaraa firra dallaalii. Fitraa. Murteessuun dura qalbiin qinxaalii. Fitraa. Kottu qeebaalii diin hundaa oolii. Fitraa. Kottu qeebaalii diin hundaa oolii. Fitraa. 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 Gaafa dhalattu muslima turte. Fitraa. Quraana hadiisa ragaa yoo feete. Fitraa. Islaamummaadha amantaan fitraa. Fitraa. Guyyuma keessa namni jijjiira. Fitraa. Guyyuma keessa namni jijjiira. Fitraa. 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 Gariin Yahuda, kaanis Nasaara. Fitra. Gariin ibidda shidee gabbaara. Fitra. Ragaa lakkise hordofa miira. Fitra. Gabuudhaaf taa'a guyyaa akhiira. Fitra. Numa sheenooyta guyyaa akhiira. Fitra. Numa sheenooyta guyyaa akhiira. Fitra. Fitra. Kabajamtootaaf jaalatamtoota daawwattoota keenya, kan ammallee kallattiidhaan sujudaan isin biraan gahaa jirru qophii guyyaa isinaa isiniif dabartu qophii ijoolleeti. Akkuma duratti isiniif ibsuuf yaalletti, qophiin teenyaa tan markaza Daarul Hayaat irratti xiyyeeffattu. Nutis gaa gabanumaan akkuma keessaafuu, maashaa Allah, ijoollee babbareedduu tanaa laaltanii agartanitti, bu'uureessitoota markazichaatii fi akkasuma ammaas barsiisota markazaa kan tahan nutis gaafiilee garaagaraa gaafanneeti jirra. Gaafiin nuti isaan gaafanne keessaa inni dura, maaltutu akkana daa'ima ijoollee xiqqishootan qofa irratti isin xiyyeeffachiisee, haala kanaan diin barsiisuu kanarratti isin kakaasee jennee yeroo gaafannu, isaanis gaa akkana jechuudhaan nuuf deebisan. Dura dursi, hordoftoota miidiyaa Mooraa Fugug, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Baga dhuftanii haasaa nu godhuu keessaniif hedduu galatooma. Insha Allahu jazaa keessan Rabbiin khayrii hanganan jedhamneen isin haa kafalu. Guddina hanganan jedhamnee yeroo gabaabaa keessatti Rabbiin isin haa guddisu jenna. Kana insha Allah nus hin agarra. Ilmaan tuni gartee yoo amma diin irratti hin guddatin, ilmaan kun amma nama karaa deema jechuudha. Biyya kana baqattummaan taa'aa jirra, baqattummaan haa teennu malee gama biraa deemaa jirra. Yoo asitti ilmaan kun diin hin baratin, yoo asitti gartee diin kanaan hin leenji'in, biyya sanii yoo deemte, biyya baqaa kanarraa Rabbiin carraa ishii tolchee yoo deemte, karaa hin taane irra guddatti ka jedhu manumatti eegalle jechuudha. Maatima keenyarraa eegallee, takka lama jennee, sadi jennee, achi booda bal'annaan manaa baane jechuudha. Manaa baanee sadarkaa kana geenne, alhamdulillaahi. Haalli baruu fi barsiisuu maal fakkaataa jenneen, akkasuma ammaas yoomirraa hanga yoomitti barsiisaa jirtan, tajaajilli isin kennaa jirtan kun kan akkam faadha jenneeti gaafanne. Haalli baruuf barsiisuu isaa insha Allah wallaahi gaarima jenna. Koomentii alaa kennamu hin beeknu malee nu gaarima jenna. Silaa namni waan takka yoo dalagu gaarima jedhee dalaga. Ittuma jirra insha Allah. Quraanaa sin barsiisna, hadiisaa sin barsiisna. Kaxxii afaan Arabaatii fi haala shari'aa gartee tarbiyatal awlaad kana hunda barsiisna insha Allah. Guyyaan barnoota torbee keessaa guyyaa 5 baratanii, guyyaa kamisaa fi jimmatan baranne bas malee guyyaa 5 tajaajilan kennina. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Maasha Allah, Quraanni egaa haala baruu fi barsiisuudha wanni nuti barsiisaa jirru Qur'aana. Insha Allah Qur'aana haala tajwiidaan barsiisaa jirra ijoolleedha. Alhamdulillahi rabbil alamin, gaariidha, hedduu bareedaadha. Irra caalaan nama Rasuul sallallahu alaihi wasallam man allama al-Qur'aana fa'allama jee, nama waa Qur'aana baratee Qur'aana barsiisitu irra caalaa jedhanii. Kanaaf jiruu baqattummaa kanas baqattummaa qofaaf jedhanii Qur'aana ilmii Rabbii dhiisuun hin taatu. Kanaaf hagam fedhallee jabaatu, ilmaan unkuruun barbaachisaa waan taateef jecha, khayri irratti fi karaa Rabbi irratti ijoollee kunuunsuun waan barbaachisaa ta'eef jecha, uumaa kana dabarreetuma itti jira jechuudha, itti jira. Gargaarsuma Rabbiitiin insha Allah kanatti oofaa jirra. Yoo nu nutti ulfaate jennee dhiifne, eenyutu barsiisa ilmaan kana? Eenyutu ilmaan kana diin irra guddisa jennee kanatti itti jirra jechuudha. Ijoolleen hundinuu gariin ta hifzii qaraatuu jira, gariin ta tilaawaa qaraatuu jira, gariinis khaalifa qara'uu ni jira. Hundinuu waluma keessa qara'an. Yeroodhaan dhufaniititi madrasaa kana jalqabna, hanga ilaa makriibatti qaraasifna. Hundi isaanii yoo xiqqaatte yoo marra takkaa fi lamanii baasan jechuu insha Allah Quraana haala tajwiidaatiin. Gurguddaanis ni jira, namni gurguddaanis qara'u ni jira. Ayyooleen dhuftee qaraatullee numa jiranii. Irra hedduun ammoo warra Quraana buusee hifzii qaraa jiru amma. Hawaasni namni hundi silaa addunyaan tun ififuu baqattummaadha jedhanii, addunyaa tana keessummaa keessa jirra. Hanga keessa jirru kana, keessummaa addunyaa tana keessa jirru, guyyaa duun waan hin beekneef jecha, bikka khayriin jirtu hundattuu khayrii carraaqu, khayrii barbaadanii bakka isin jirtutti jala dhaqanii, khayrii nama barbaaddu yoo abbaan barbaade maleedha. Oolmayni iddoo sagaggaalummaa bakka hin taane irraa, ijoolloota bakka hin taane karaarraa, shaaraarraa walitti qabanii, bakka khayriin jirtutti isaan barbaadanii, khayrii tana bakka jirtuun. Barbaadanii geessanii barsiisuun waan guddaa takka haadhaafis akhiraafillee irraa oomishachaa jiranii jechuudha. Kanaaf idduma jirantu, bikkuma fedhan haa jiraatanii, baqattummaa isaa jiraatan, ka biyya jirus, haala jirus, iddoo khayriin jirtu barbaadanii ilmi Rabbiin haga keessa keessummaa keessatti tursiisu waan hin beekneef jecha barbaadanii ilmi kana irraa fayyadamanii ifiifis faayidaa ta'anii namallee faayidaa godhu, fakkeenyallee namaaf ta'uun haalaan barbaachisaadhaan jedhanii yaada. Maqaan kiyya Nadaa Ibrahim Ahmad. Quraana alif irraa eegaleetiin hifzii juuzaa 14 jira. Aziza Ahmad. قد سمع سورة المجادلة irraa hanga juuza 10 jira amma Tawbaa, suuratu Tawbaa. Sabboontuu Mustafaa. Jumarratti hin fixaaliif irraa eegalee. Hifzii juuzaa jaaffaatiin jira. Gaafan duraan markaza kanan seenin jarjariitumaan Quraana kana qaraa irrumaan utaala, shaddaa fi maddii fi kasraa waan akkanaa sanatti hin fardeessu. Ammaan tana yoon ifin kana jenne baasuu natti hin dhiisu. Warri Quraana ganaa Quraana aliifis hin beeyne, habooleen teenya, ummaaloleen teenya akkas dhufanii as nu wajji baratan, nutis irra baanaaf. Fitrah, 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 fitrah. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nuume khaalinini adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nuume khaalinini adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii, ijoollee jaliisanii, warri isaanii ijoollee jaliisanii balleessanii, ijoollee jaliisanii, warri isaanii ijoollee jaliisanii balleessanii. Fitrah, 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 fitrah. Hundi ilma namaa yeroo ijoollummaa. Fitrah. Gaafa dhalatu dura musliimaa. Fitrah. Fitraarra tuume mootiin alaamaa. Fitrah. Dhibba maatiisaan ni jijjiirama. Fitrah. Dhibba maatiisaan ni jijjiirama. Fitrah, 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 fitrah. Gariin guddaate eega dardaare. Fitrah. Hamtuu fi toltu eega dambaare. Fitrah. Duniyaaf jecha diinsaa jijjiire. Daawwattoota keenya, qophii madrasaa Daarul Hayaat irraa isinii qopheessine kana fakkaatti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Fitrah, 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 fitrah. Osoo hin beekin daa'imni kaafree. Fitrah. Adabbasaatu dirqiin geeddaare. Fitrah. Carraan ijoollee waynu maraare. Fitrah. Carraan ijoollee waynu maraare. Fitrah, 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 fitrah. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nuume khaalinini adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nuume khaalinini adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii, ijoollee jaliisanii, warri isaanii ijoollee jaliisanii balleessanii, ijoollee jaliisanii, warri isaanii ijoollee jaliisanii balleessanii. Fitrah, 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 fitrah. Sammuu siif kaanne yaaboo madaali. Fitraa. Dhugaa fi dhaaraa firra dallaali. Fitraa. Murteessuun dura qalbiin qinxaali. Fitraa. Kottu qeebaali diin hundaa ooli. Fitraa. Kottu qeebaali diin hundaa ooli. Fitraa. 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 Fitraa.